Aboo fayyaa ta'e yaa gurbaa mee waan Oromoon waggaa 8 bulchiinsa Abiyyi jalatti ta'e dhageeffadha. Walaloon tun ergaa guddaa qabdi. Oromoo kutaa 11 hunda ilaallatti dhageeffadha. Oromoon tokkon jedhin osomaa arsiin du'uu qabeenyi isaa manca'u sababa siyaasatiin qe'ee irraa buqqa'u osoo harmeen teenya roobaa faduun dhaanamtu Oromoon tokko taanaan maaliif biraan dhaabbattu? Waggaa 7 siin duraa kutaan nu qoqqoodanii Wallaggaaf Walloof Gujii Shoror keessaa godhanii gaafa sabni kun dhumu Oromoon tokkon turre moo akka korma qonnaa reefu walitti dhufne. Oromoon kaleen jiru gaafa shawaan qalamu gaafa reenfi Oromoo bineensotaan nyaatamu silaa hanga kutaa kutaan deemee qe'ee hunda wal ga'u iyyannaa kutaa biraa kutaan biraan dhaga'u harargeen har'a dhumu kalee nagaa hin turre waan baaletti ta'aa jiru sabni koo hin agarre. Jimmi hidhamaan jiru dhoksaadhaan ajjeefamaa maqaa pilaanii haaraa manni irraa diigamaa daangaa isaa sarbamee booranni iyyaan jiru kanumti nagaa qabu kutaa kam yaatiru. Iluunis nagaa miti silaa huquba qabdu Oromoon tokkon jedhinaa Oromoon tokkummaan qabdu. Osoo Oromoon tokko tahee siyaasaan wal qoqqooda warri kaleessa waliin ture har'a waliin hin ooda. Kaanin ergamtuu jennee arrabsuuf hin jarjarra kaanin shanee jennee balleessuuf hin abaarra. Har'aas akkuma kaleessaa saba koo wal sossomna tokkummaa afaanii kana kijibaaf hin lallamna. Oromoo biyyaa dhiisaa inni biyya alaatu muka walitti dhiiba tokkummaan hin jiraatu. Oromoon tokkoon kun warra lubbuun hin jirre warra jiru keessa silaa an tokkummaan agarre. Hiyyaasa bana dhagahaa gaafin isinirraa qaba. Warra boqatee darbetu achitti tokkummaa qaba. Yoo nu warra jirruun ta'e Oromoon tokko baantan nuti tokkummaan qabnu bilaasha sossobamtan. Kanuma tokkummaan qabnu.